Godina arsiitti qonnaan bultoonni garbuu biiraa oomishaa jiran warshaa biqilaa saallaa dabalatee hariiroon dhimmamtoota qonnaa waliin jiru gaariidha jedhu. Waldaadhaan walitti gurmoofneeti waldaatti gurguraa waldaan immoo nurraa biteeti bu'aa sanni kan wanna waldaadhaan gurmoofne sani bu'aalee nuu buusaa bu'aasaalee nuu qoodani. Bira darbee immoo yaa sanyiillee immoo yuuniin irraa fuudhanii yuuniin immoo biqila irraa waliigaltee akkasitti uumaniitiin sanyii sirriitti gahaa argachuu fi bu'aa guddaa gabaallee argachuu illee kadurii irra fooyyedha. Warshaan biqilaa sallaa warshaan gafa biqila garbuu dhiheessuun beekamudha. Waggaattis garbuu biqilaaf ta'u kuntaala 1500 barbaada. Walitti hidhaminsi gabaa qonnaan bultoota yuuniyoonotaa fi waldaalee gidduutti akkasumas warshaa gidduutti uumamaa jiru baay'ee cimaadha. Qonnaan bultoonni oomisha garbuu baay'inaa fi qulqullinaan akka dhiheessaniifis ni deeggara. Oomishni garbuu biiraa gahaan argamaa jiraachuu warshaa biqilaa sallaatti daayireektarri adeemsa hojii ijoo dhiheessii oomishaa fi gurgurtaa obbo Mokonnin Abarraa himan. Walumaagalatti gara 1,900,000 deeggarsa godhuudhaan al tokko malee waldootaaf kennuudhaan waldoonni garbanii immoo qonnaan bulaadhaaf akkasitti kennuudhaan midhaan kun oomishamee ta'u haala gaariidhaan qulqullinni isaa eeggamee oomishamee baay'inaan warshaatiif dhiyaate warshaan immoo. Tana dura waan hojjetee hin beekne bara darbe keessattuu waan hojjetee hin beekne galtee guutuu waan argatuu danda'u garbuu guutuu biyya kana keessatti argatuu waan danda'eef humna guutuudhaan hojjetu waan danda'ameef karooraan oli haala itti oomisheetu warshaan kun bu'aa buuseetu. Boodassaaleen Dhugumaa ejensii cehumsa qonnaa Oromiyaatti daayireektara koomershaalaayizeeshinii kilaastara qonnaati. Garbuu biiraa alatti erguufis hojjetamaa akka jiru eeraniiru. Bara 2020 kan faranjootaatti waggaa lama booda guutummaa guutuutti industirii biyya kana keessatti garbuu biqilaa irratti hojjetan oomisha biyya keessaatiin guutummaa guutuutti akka isaan of danda'an gochuuf hojjechaa jirra. Sana booda immoo waggaa lama booda bara 2025 akka warra faranjootaatti immoo garbuu biqilaa kana garbee alaatti akkamitti erguu dandeenyaan jedhu irratti karoorfatame. Istiraatejiin fi karoorri ba'ee hojjetamaa jira. Oomisha garbuu biiraan milkaa'inni mul'achuu ammoo hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee himan. Industirii hojii walitti hidhuudha. Kun immoo hojii gabaa irratti hojjetame. Fakkeenyaaf warshaan biiraa akkasumas warshaan biqilaa qonnaan bulaadhaan walii galtee kontiraata akka inni mallatteessu isarraa kaasee akka irraa fudhachaa deemu. Bara baraanis akkasitti akka itti fufuu danda'u akka dabalaas deemu qonnaan bulaan keenya goone. Kanaaf egaa amma kana oomishnee xumurre immoo. Naannoo keenyaaf biyyaa galmaan geenya gara biyya alaatti erguudhaafis haala mijeessaa deemna jechuudha.